Nasraa kootu deemin odeessini yoo. Kanaaf illaa jiraachuu jiru qabu. Abbaa Abdii. Wayye. Abbaa Abdii akkamati? Nasraa kootu deemi. Keessaan sitti si barbaade ati maaliif maali kanni maali Abbaa Abdii kanni maali? Maal irraa barbaadda? Isaan Nasraa barbaadeen. kootu deemi. Abbaa Abdii. Nasraa kootu. Gaafii doktoraa osoo hin deebifne deemuun bahii giyyaas xayyiqa. Maal godhu jirta Abbaa Abdii? Maal waa jirare qamaara. Qamaan jiru. Nasraa kootu deemi. Hod deebi Nasraa. Gaafii deebisi. Ati Abbaa Abdii kana hin feetaa sira kuulanii? Ee fedheetiin bar. Fadhuun jechuun gaa fadhuun tun wal labdii beeki gaa. Fadhuu Qaama keetti akka feeta. akka birootti hin hiikkatin. Finni saahiba walitti siree waan saahiba ta'aniif unomuut godhatee uno dhageeffachuu jiraati. Lakkoofsa isaan qabdaa maa? Hin qabu lakkoofsa. Nuti amma nama miidhana kiiloon kaafne wajjin dubbachuuf yeroo ifirraa fixuu hin dandeenye. Abbaa Abdii follow kiyya naa deebisime. Duraan follow walitti qabna. Haa ammoo TikTok kee kaan isa. Saah dhugaa sanii. Abbaa Karaa Abdii. Oromoon qubaan yoo naan qabduun kun ka faranjiin jala jalani. Haa kun ka faranjii keessa? Ka faranjiin seenee bar eenyumaan seene. Karaa neetwoorkiin kiyyaan dalagu bannaa. Ni dalaga Maal lakkiin ta'e? sagaleen keeti. Waa'ee si jalaa dhume? Jalaa diimaa agarsiisa. Namni kan na biraa gara gaggalaa hirriiba hunoo 13 keessa seenee jira 13%. Ani sa'aa walakkaa takki immoo ganamaan rafa. Eh? Namni hirriiba quufee Bakka ganama. gadda nu fixaa jirani rabbi jedha sagalee naa tayaa jedhe tokko Sumaalee kanarra. Nama 900 irraa nama 200 follow nan godhin dila amma ajab. Ati gillee mana kana Asuma kadhatu dhufta. Eegaa. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habiibti deemi dabba wannoo ka foorjiidhaa sana bitadhu danni jedhu wadalloon follow si godha. Eenyu Ahmad Wayye wayye doktor. Akkami dullaan isinirraa lash jedhe? Dullaa ammaan nurraa lasheedha nutti hammaataatu waan jiraayyuu. Isinillee Hin deemtu calliftanii. maal gootaa achi teettaati? Loonii na ergi loonii deemuun hin qabu. Waan Ameerikaa jiru na ta'e amma kutubi. እኔ ብር የሚጠይቀኝ ሰው baatii kana keessa jechuun haga ramadaanni achi bahu የኔ ጥላት ነው። Diina kiyya Tokkochi keessatti gara wal gaafa. Ameerikaa jira moo Kanaadaa jira sitti fakkaata. ስደተኛ ነኝ እኮ biyya baqaa keessa jira. ለራሴ የቤት ኪራይ Namni hedduun Ameerikaa jirtas see barasni. Maa deebite saadu yaada jijjiirte? Halo. Halo. Mucattiin maa deebite? Waa dagattee deebite na fakkaate. Muun jarjarte. Halo maa deebite? Laa ilaaha. Abbaa manaatti ittiin seenee jira ta'uudha. Gurraacha abbisi. Sila maa deebite? Wayii irraanfatte. Waan siimuu Kaayiroo deemnaa beeku. irraanfattee deebite. An Kaayiroo nama tikeetti naa mursaa argadhe murba nama deema. Doktorri beesin danda'a jedhee koottaa jedheera. Ara birriin gaafa doktora birrii Abdii warra Ameerikaa jiru caalaa miskiina. Rabbiin Ameerikaa isa haa geessu. Ayii. Haguma Ameerikaa dhaquuf miskiina malee achi dhaqanii akka itti birriin dhuftu gaafa arge homaan kennu godhe homaan dhiigu habiibti. Miskiina akkas. Qorra san keessa gubadheetin yoo fide sumrii takkan ergooma. Ama waan niimaa birrii hin beekneef yoo qabaadhe taa kennu. Amma fa'u argite torbee kana jechuun hin qorru, hin qorru. Hirriiba walakkaa Dura dhufee siris. kaase. Asli tiraaka ooftaa. Tiraaka. An dheeraa tiraa inni dheeraa kamtu kam oofare. Tiraaka gaggabaabaa akka gurree kana oofa. Gabaabaa miti, doktar, bar. Dheeraa tiraan hin dheeraa, attami dheeraan tiraa. Okay. Dheeraa lamaan akkamitti wal oofa? Sookoof sorgoo qabdi. Amma bakka nagayaan mula dadhabe rafuudha. Akkanuma isin dubbisuuf. Bakka deemii rafi, nagaan buli. Ciao. Akkas taana. Gurree si dawwala. Ayya ayya. Kada waa wala. Inni dawaawwalaalla. Guys, በጣም ነው የሚወዳችሁት። Baay'ee isin kabaja, baay'ee isin jaaladha. Rabbi isin haa kabaju. Yeroo gaarii naa qabaadha. Ethiopia isdileeno waxa weeyaan Soomaali waa dush fadhiisata. Maa Somaaliidhaan waliin nu buustan? Usbachache. Soomaa Soomaalideen. Soomahan. Follow my account, Somalia people. Habiboch. Ayaa aduma foolaa soo doonatay. Yeah, well, I like them, wallah. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulallah. Yeah, me, I don't have problem with anyone. Soomaalideeda intaad joogtaan qosol soo qoraa, gebigeena ku qoslaa gabadhan. Ma foolaa soo doonatay? Na arrabsaa jirti. She's talking about me or what? Kaalay, aduma ma dhibaata foolaad ku haysaa? Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ayaa ilaa yaqaanaa. Ayaa ilaa yaqaanaa anigo. She's talking about me, guys. Edaa qofka waxa soo doontaa ee follow soo doonataa aduba markasta. Follow me, my Somalia people. I wanna visit your country very soon. Waa ku qoslay gabadhan anigo. Why is she laughing? Shame, shame. What is shame? Oh my God, shame, my sister. Shame. What is shame? What is problem? Maxaa u qabataa dadkan hadday ku fooneeyaan? Maxaa u samaynaysaa? Maad u haysaa? Sheeg. Now Somalia and Ethiopia is fighting? Maxaad ka rabtaa baan ku uri, sheeg. Maxaad ka fooladooda, maxaad ka urursanaysaa? So what is my business? I like Somalian people. Follow me. Drop me some gift if you have, guys. Waayo, dantaadaa kusoo Soomaalideed waxaan ku uri meesha ka carara, ka carara meesha. Afka ma garanayso, waxbaydii ma qabato, wakaa ku dhukadhabay ku sheekeynaysa. Maxaad soo qabataa? Yaa ummata na arrabsaa jirti nas namne himaa isin. Hey. She's talking about me or what? Yes. Wait, let me call for one of my Somalian friend. Waxaan ku oran ayaa iga deg deg meesha, waxba ima qabanayso, deg dadkaa la sheekaysanaya aniga foolaha. Ma ummata, ma ummata walitti oo. Taka taka qoradho jira tahay, foola soo ururso, adi intaad hal hal qorato oo dhe oromo Soomaalideeday fooladay follow ii sameyne oro meeshaa ku ceen. Ma ummata wali ooftin taati. Maal jedhaarti? Wallahi waa rakko. Biyyaa wal nan tuysisin, ani hin jaaladha ummata. Way waran fiican wallahi, Soomaalideed ma fiicantiin idinku, soo ma fiicnid, soo ma wanaagsanid, ya waad degteen sooma. 1977 maal inni hin himtu ati natti? Eeg, waxay weydiinaysaa gabadhan 1977 maxay tahay bay ujeedaa. Ma rabo inaanu sheego, dab kale shidaysaa iyadana. Af Soomaali baanu sheegay hadday rabto. Caashoy. Waxa weeyaan. Jaalmarroon Somaaliyaa seene? Daya aamus aamus. Waxa weeyaan 719 770 waxay ka dhigan tahay barigii ra-iiska Soomaali ra-iiska Etoobiya garaaca weeyaan oo madaxa ku doojoosaday oo dagaalka ku What bilaabay. happened in 1977? I was not born that time, guys. Ilaa xawaasha socday intay Soomaali dagaalka ka bilaabeen, ilaa xawaashay socdeen dadkan. Ya berigaas xasuusta bay u jeedaan. Beriga ma xasuusanaysin Etoobiya? Anagu santa sankaa idinku joogjoogsanayna. Berigii miyaad xasuusanaysin? Berigii miyaad garanaysin? Berigii miyaad loobdeen bay u jeedaan. Laakiin kale Soomaalida aan wax baan sheegaya. Comment ha ii qorina. 19 770 ha ii qorina, waayo La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Waayo Soomaali may maglasin? Waayo su-aashan ma rabtiin, su-aashaas ma rabo inaa maaragtay oo 19 770 ii qortaan daawan. Soomaalida ma rabo ani maan. Okay. 77 uummata bara beelaan biyyi teenna dhumte sanii. Ya, yes, 2024 ii soo qora. Soomaalida may maglaysaan horta? May maglaysin horta? Hedha ha ii qorina 19 770 daawan ha ii Maaltu qorina. Daawun jedha. Ha ii Maaltu maal ta'e? qorina 19 770. Nasraan kun lola jaalatti, ee lola jaalatti. Bismillah. Namni, why you need fight always? Caaltu ifaan kun maal We kana need godhe? peace. ውሃ ጣዳ ቅቤ የለም እንዴ? Freezer keessa laal hin jiru. Sugan u sheegaya dadkan. Soomaalida may maqlaysa? Iga joojiya way kur sagaaliyo joojiya 19 770. Mee freezer keessa laal. Down down 19 770, please. Hayo waaya, anaa idin sheegaya. Anigu gabadha arkaysin waa Nasra Oromo. Nasra Oromo waxay dhalatay 19 770. Ma dhalin anigu. Abbaa uummata nutti nadheessinii dhiisi, uummanni haa jiraatu. Ma dhalanin anigu, waxba kama aqaano beriga. Berigaa kama garan anu, ma garanayo, ma joogo berigaas. Don't worry, my people, she is just talking, talking. Mega buytu qoma takana jinaa saawaati baca na dhiisna jeeqa. Garuu baga milkoofte, baga milkoofte, wallahi eebbifamuu qabda bar, wallahi baga milkoofte, baga milkoofne walumaan. Walumaan kan Dubartiin gommoon jedhe garaana nyaattee tokko jiru yeroo aalama fuuldura dhaabbattee walaloo dhiyeessitu walaa kennu. Dhaabbatte. Sooman dhaabbadde moolaan argiteerta miti dhagahanii dandeemu rakkoo dhabar ijjittanna. Siyaasaan. Bakkan taa'ee kaayera ammaani. Wayyaa wayyaa yoo rabbi dhumarra sodaatteetti. Dhumarra sodaattee koy garaana. Laala amma laal dubbiin iccitiidha dhumarra miti laal yeroon jalqaba jalqabu harki laal maakina qabachuu diddeeti akkatti na kirkirte basumara 7 8 yoon gadi dubbisu cina keessa baddeessaa akkan jiru of wallaalee. Anaa kette ani nama taramaa ture bakka kee. Laa yeroo jalqabaati malee intinii miti. Ergan jidduu ga'eetti gadi oofee laa ammuddamne. Sodaannes garuu yeroo dura san harka akkana na taala. Namni kaameeraa natti tiksee qabe narraa beeka. Namni kaameeraa sitti qabe hin jiru garuu. Ati jabduudha jabduudha callumeedha. Tusaan jecha kanaati silaa silkii gatee fiiga. Isii karaa kaameeraa callumu jedhiftu kaleessa nu currufdeni karaa kaameeraatiin wallahi ilaa kana. ሱሜ ሱሜ በአላህ እስቲ ንገሪያቸው ምን ያህል እንደሚከብድ ካሜራ ይዘሽ መቀመጥ እንዴት እጅ ያማል። እትምሚ አቲ ሙከ ወይ ቀብዱ አላ እሚ ቃልቲ ከነ Karaa karaa namatti kennuu qabdu awwalumaa. Wallahi daqiiqaa tokko naan baattu ijoolleen hin dadhabdi. Sinumaa naaf mucattii kana walitti galchite qoy Sumee. Wal fixaame. Ishoo. Kana mucattii kana. Wallah ustaaz Ahmad galuu dide. Ahmad kootu gali. Maa komantiidhaan ajandaa nutti uumaa. Innaan sumeyyee na Sanuu nama wayitti maal naan jedhe inni kun Ustaaz Ahmad isa tobjii girraa sanii naan jedhan beektaa? Eeyyan hin jedheen. Qallaa tokko hanga furdataa lafatti naan jedhan. Wallaahi. Ee isumadhan jedheen. Eenyu isiin immoo? Eenyu isaan immoo? Abalumaa irraa goota mooti maqaa nama gara. Aha, isaa miti kaleessa nama meeqa kan jettani gaajoo natti himaa. Bagumaniin dubbi baga rabbi na hambifateeti. Qoyyaa qoyyaa waan xiqqoon dubbadha. Warri matsaafa barbaadan immoo jechuudha dhumeeraa sume matsaaf higzu. Zigi Naan jedhanii jirani Haa bitadhaa matsaafichi baay'ee bareedaadha. Hundi keessaniyyuu fudhadhaa. Wallaahi baay'ee bareedaadha. Matsaafa lamatu jira. Kitaaba lamatu jira. Fudhadhaa. Saalee atis bitadhu. Saabitii binneessuu diddefkinaa. Kee baay'ee nama godhu. Qoy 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 ati naa bittee fiddeettaa eenyuun fidee bitadhu? Maaliif isii bitamaa habibti ofii keetii bitan rakkoon qaban siif hin fidaa ati bitan. Ani dhageessisu. Kitaabni Ustaaz Xaahir Galata illee dhufaniirani. Kitaabni kan isaaniiti. Kitaaba lamaadha. Tokko amanuu baattulee amantii wal bari jedha. Yaani kitaabni lachuun ciciriidhaaf kan wal bira qabamee barsiisamudha. Kiristaanas haa ta'u musliima kitaabichi hin barbaachisa. Gatiin isaallee baay'ee qaalii miti. Dirhama 50 50dha. Nan barbaadaan. An biteera garuu isan bite namaaf hin kenne achii fudhachuun barbaada. So kanaafuu walii wajjiniin namni fudhachuu barbaadan ammuma himadha. Namni keenya gisee maraqqana hin bitataati. Maraqqanaame. Iftuu follow gaafadhaa too keessan dubbisaa. Iftuu iftuun nattaa dabarsitu. Isheen xiqqoo shama mashguula. Dhiyoon maqaa koo sirreessi kaminuun ishno. Iftuudha maarree maqaan kee? Tanichuma kana dhibbarra of hin kaa'inati iftuu Queen Itoophiyaa. Queen Itoophiyaa itti sayyu. Na gaafadhaa follow kitaabicha ani isiniif hin fida warra Abu Dhabii. Dubaayii noo taatanis rakkoo hin qabu. Bakka feetanitti isinii fiduu dandeenya. So dhalabadhaa. Abeet abeet. Beeksisa gaa. Indee qoyyaa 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 meejoo wallaahi laazimu manni bitachuu barbaadu danuu jirti jechuudha. Lala akka follow ni Follow keessatti adeemsime intala ajandaa kana. Ustaaz Ahmad tanaffasaame rakkoodha akkuma Ustaaz Saabitiif Follow follow godhaa isiniif hin deemsa. Wallaahi isiniif hin fidaan warri barbaadan hundaa. Inuu kitaaba bitachuu edeessi follow siif godhaara waan ta'eef. Warri kitaaba barbaadan lakkoofsa isiniif hin kennaa WhatsAppii irraa na dubbisa anatu isiniif fida. Kalaas. Isaanuma irraa. Rakkoo hin qaban inni geessus hin dhibin jarra fudhatanu malee. Hin fudhatu. No, awwalan irraa jammari kan irraa jammari gabaa kenna. Mee ustaaza sagalee kennaaf ijoolleen maal isin godhasin? Ustaaz Ahmad moo? Hojiidha kunis sume walla hojiidha minu nishno. Hadhumu kitaabichi. Ustaaz Ahmad dhiifama guddaa salaamu alaikum madrakiin maayikiin isin bira jira Ustaaz I'm sorry. Yaa Maayikii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fuudhi. Namni sagalee iftuu iyya kana dhagee sagalee xiqqoo kee kana dhaga'uu hin danda'u waan ta'eef. Dhiisi bu'aara galfannaa. Rabbitoo sadarkaa kana ishee kenne maal goona egaa sagalee immoo otoo dulloomne irras. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Saabitoo baga nagaan dhufte habibi. Baga jiraatan ustaaza koollee soddaa koollee wallaahi maasha Allah kaleessa mataa nutti gootanii mataa rabbi isinitti godhu wallaahi maasha Allah tabaarakallah. Amiin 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 habibi ana. Garuu komii hedduutu isinirraa jira siluma ummata gara laafessa kana ummata bakka daawaa jaallatu kana ustaazota sagantaa qopheessuu dhabe malee edaanuu ummanni badiin qabu isin jira ture garuu dirqama fudhattanii uma rabbi isin gargaaru insha Allah. Uummanni badiin qabu. Sheeka tokkotti maal jedhe beektaa? Eeshi. Sheekoleen koo wanta miidiyaa kanarraa ta'e hunda isaa argaa oolu. Tokko waan dhokatu hin qabu. Isa argaa oolu la tokko wallaahi waan isaan dhokatu hin qabu. Isa namni wal arrabsu, isa namni wal jedhu, isa namni muudiin kee corroba jedhu, isa namni doktora si barbaachisa jedhu. Isheen isheefuu doktora si barbaachisa. Isheen doktora miti wal jedhu waa meeqa argaa oolu bara ustaazonni. Eeshi. Garuu waan sanaa fi namoonni furmaata kaa'anii muraasadha. Akkasi. Rakkoon amma walumaa gala isaanillee yeroo gara miidiyaa kanatti dhufanii, miidiyaa kanatti yeroo dhufan, miidiyaa kana akkuma waan hammeenyaatti ilaalu gariin isaanii. Gariin isaanii immoo follow hin qabanii. Nama fakkeenya tokko yoo kaasne, Ustaaz Jamaal Aliyyi TikTokii banateera. Garuu waa tokko dubbataa hin jiru TikTokii isaa irratti. Waa tokkitti. Banatanii tuma callisan. Banatee callise, gubuudhayyuuti jalaatii callisa taanaan maal hojii banachaa dhaqe. Obboleessa kiyya kanuma ajandaa si godhatan. Godhatan wallaahi. Maal dhugaa jedhe wallaahi. Bu'ee waraabuu. Isin gaafaadha. Ahmad na heyyamee mee ka'een ajandaa si godhadha ka'ee. Godhadha. Ela isiniif amma laafaadha, dhugaan isinitti dubbadha, dhaggeeffadha. Isiniif amma laafaadha, amma follown 100,000 godhachuun, 50,000 qabaachuun, hattaa 1000 qabaachuun, 5000 qabaachuun, 500 follow qabaachuun waan salphaa isinii fakkaachuu danda'a. Namni 500 follow isin godhe jechuun nama 500ti waan isin gootan hordofaa jira jechuudha. Yoo waan isin jettan kun waan barbaachaaf goonaan, guyyaa qiyaamaa kanumata afaan dubbata fuulduree Rabbii dhaabbatee. Ittiin namati badee, ittiin namati akkas ta'e jedhamee jechuudha. Namoonni isin jalaa qannasanii ani waan akkasii haasa'iititti ka'ennaani isa kanadha. Iftuu fi Saaliyaa narraa bu'aa. An bu'aan jiru asin bulaa. Kan asitti bu'e. Ati deemi, an asin bulaa. Viidiyoon dalagaa fi nibboon warra as hin jirreefi. Okay, laa dalagi, qaldii kooti. Akkuma sana musan sitti me sanan dagatiin baalla. Sadii. Sagalee kaa'e. Waan baay'ee. Maali gosi dhagaa namaa silkiidhaan sitti himnee? Okay, rakkoon qabu, silkiidhaan sitti hima. Saali bu'ii, yalla qoy haa buutu. Waan booda siin bu'a, siin as teesse hin bu'u. Rakkoona wallahi, በጣም rakkoo no. Isiin deemteetti bakka bu'icha. Saaliyaa bu'i.